السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا جماعة jirtanii baga jiraattan. Hundumti keessanuu kanan viidiyoon kun isin bira ga'ee viidiyoo kana daawwattanii, kuni lafa baadiyyaati. Kun lafa baadiyyaati. Akkasuma immoo jireenyi baadiyyaallee kun kana fakkaattiin agartanii si yaadachiisuu barbaadeeti, isin marti keessan ilmaan baadiyyaati. Kaatillee ta'in abbaan kee ilma baadiyyaati. Kun akkana fakkaatti. Biraan immoo isiin lafa Oromiyaati. Gaarreen. Naannoon kun amma lafa sirkaa keessa. Mee bareedina isii kana ilaala. Xiqqoo isii gara lafti ganama waan ta'eef xiqqoo lafti ni ifu. Saniif akkana fakkaata. Akkuma agartan kanatti kun mukkeen, gaarreen hundi, wanni qalbii namaa irraa gammaddu as ciisa. Akkasuma immoo laggeen wanni isiin gadi lallaaltan kunniin amma isiin keessa kana laggeen, duuba kanneen laggeen, akkana isiin jenna jamaa. Jireenya keessa dabartan haa yaadattanii barbaadetti, warra isiin Kuweetii fi Dubaayii, Saudi Arabiyaa kana ruuza kana qaccac gootanii hidhii fi fuula diimeeffattanii addeeffattan kunniin dagachuun gaarii miti. Kun bakka akkanaa kana fa'aa dhuftanii isiniin jedha. Akkatti gaafa konkolaataa fi maaliin karaa irra hin jirre miilaan deema. Caammaa fa'a ammoo harka qabataa isin irraa cittee dhoqqee keessatti. Hin dagatamu jechuudha wanni jireenya baadiyyaa keessatti namni dabarse. Isinillee immoo hin dagattan jedhee abdii qaba. Bara silippariin takka isin harkaa cittee hanga magaalaa harka qabattanii fa'a deemtan. Waan akkasii akkasii fa'atu jira.